Maal irraa ta'e akkasuma. Ana irraa maal ta'e? Meeshaan waan si jedhu godha. Ana torbaa tokko waan gootu. Zayit amma qarshii 1600, 1700, 1700 galtee. Zayit maqaa akkatti hojjetee jette sana fayyadamuu dhiisiti. Ji'a tokkotti timirti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Ashaan dakka jirtu jirtanii jabaattanii jirra. Alhamdulillahi galata rabbii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya har'a waan yeroo baay'ee isinirraa daganneetiin hin turre kanaan dura isin bohaarsaanii turre piraankiidhaan qabadhee dhufe jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Piraankiin keenya piraankii haala yerootiin wal qabatu jechuun yeroo ammaa kana gannaa miree gannaa wal qabatu jedhee itti yaadeetiin qabadhee dhufe jechuudha. Mee Ashaan immoo too Ashaa irratti piraankii kana hojjechuu heda. Yaani Ashaan maal jetti hagam rifatti maaliif immoo yaada kana naan jetti jetti maa deebii isin naa deebisu tokko ni dhaggeeffanna. Haga dhumaatti nu wajjin turaa isiniin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya. Warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan awwal subscribe godha. Eegas immoo share godha isiniin jenna. Laayikii tuquun immoo hin dagatinaa. Viidiyoo akkuma seentaniin odoo piraankicha haga dhumaa laaluun dursatti viidiyoo like godha isiniin jedha. Egaa ammaan baay'ee isinitti hin dheeressu Ashaan maxbaa jirti jechaadha kushinaa haga isiin dhuftutti kaameraa sirreeffadheetiin cal jennee ani amma baay'isoo isiin dagatteerti jechuudha baay'ee kaameraa kana hin sheekitu jedhee waan yaadu kaameraa kiyya bakkuma amma jiru tana taa'eetiin xiqqisho sirreessee akka isiin istiidiyoon hojiidhaaf natti mijaa'utti jechuudha. Piraankii irratti hojjedha haga dhumaatti akka na wajjin turtan affeerraa kootti isiniin jira kabajamtoota daawwattoota keenya. Haga Ashaan dhuftutti. Egaa ni yaama jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya na wajjin tura. Share godha. Maami. Yaa mi Ashaan sirti? Dafi kaa. Dafi yaa. Emmaa jedhiin. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya dhufaa jirti. Haadha sanii dabbarinna. Aisha. Naam. Shino maali? Mucaan natti jirtuti nama sanarra. Meetaa yoo goota. Maal asabde? Mara. Maal afaan dhoosu biyya. Maal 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 maal. Mee ati ol kaas mogeetu lafaan hundee kan isaa gochuu ol hojjetaa. Yoo akka xiyyeessi baay'ate kana rabsu du'ee kiyya. Maal arrabsa? Si arrabsaan jiru jedhe. Ani si jemmara simii maal afaan dhoosu hojjetu. Beeku rakkoo mogeetu lafa dhudhamu. Maa obsa godhatan. Mee ammaan kana akka ati lafa dhooftu maal rakkoon qabu jedhe. Mee ol jedhe taa'ee siin haasa'a. Ciisanii haasamu. Ciise ol barbaade ciise. Ciise barbaade. Haasawaa mucaa na jedhamu malee. Asha, ji'i kun ji'a maaliiti? Maali? Beektaa yeroo jedha. Naasee maali? Ee naasee naasee amaariffaa illee taatuun beektami. Iqabtaashi. Dhiifama. Maali yeroo? Ani amma waan ji'a ji'a naan jettee yoo barbaachisaa ta'e qubee duuba deebi'ee baradhe jedhe. Natti hin taane. Ani amma waan ji'a natti himuun kan bu'aa takka naan qabu. Odoo ji'a beekte ji'a hin beektu adam. Ji'a hin beektu. Dhugama ji'a hin beekne. Odoo ji'a beekte jechuun zayitiin torbaan sin hanqatu ashi. Torbaan. Torbaan sin qabu. Zayitiin amma ganama kana kushiinaa odoo sin keessa akkuma salaatee dhagee beeku. Laalu maal ta'e ummata hojjetu ummata kushiinaa ta'e tana ji'a gannaa kanaan natti goote laalu ta'e gaashi. Osi jechi gana gana hojjechuu miti gana ala baataa. Ala baataa si nyaata. To'atu zayitiin kee hin barakatu. Shunkurtiin hin barakatini. Dinnichi hin barakatini. Haarteen deeggarda daayita akkasumatti dhumatte. Cirraa nyaatti illee mana warra jalli deemtee ilaalee hin barte. Maatii yaa rabbi gara kana nurraa qabi yaa rabbi. Ati amma ji'a wallaaluu kan si godhee miti laatu amma waan ji'a beekuuf. Silaa ji'a kana gani ta'uu isaa beeki. Akkam godhee akka durirraa calqabna isaa. Zayitii yoo yoo dura xabbitaa sadii afur irra buuftee jechuudha amma takkatti deebisa. Maali? Amma. Maali? Jiini ji'a gannaa jaalatii yoo. Dandaa ji'i gannaa ta'e. Asiin biyyi baadiyyaa wadaabaraan ta'e eega. Ati waa'ee wadaabara kuuka birillee birri wadaabarallee baadiyyaallee. Birri wadaabara. Tasanyiillee xaafii. Kamaali? Haadhatii yoo. Kamaali wadaabara? Katamaa jiraachuu yoo baadiyyaan xaafiin faca'e. Abbaa kiyya anti haasuu miti. Anna dhageetta. Ka birri wadaabara erga. Warri sanyii ergu diyaaspooraa miti. Yeroo ammaa kanatti kan isaan Diyaaspooraa wallaala isaanii dhiiga isii kennettee abbatti illee ergitee haadhatti illee ergitee maalitti illee ergitee. Wallaala isii Amma amma kanaafuu ati diyaaspooraa miti an diyaaspooraadha. Dhiigi kiyya akkatti cuunfitee Ati zayitii diyaaspooraadha? akkatti cuunfitee itti naqxee. Sirna akka cuunfee nyaataa sirna akka itti cuunfee nyaataa gadi. Ani hojjetaa jiru. Nuti ka hojjennu halkan guyyaa lafaan zayitii bitannee otoo hojjechuu hin dandeenye. Maal godha lafaan? Zayitii yoo ani akka akka feene yoo jenneetti hin jenne akkatti itti naqxee torbaanitti zayitii fixxaanu. Zayitii torbaanitti fixxaanu qoy. Gadiiraaf kellee gaddeeffadhu wanta ati haasaa irratti tokko jedhee irraa fudhatama biratti qabu. Tokkoffaan madaama na eeganii sanyii na eeganii maal na eeganii galte warri lafa qotate ofuma isaaniitti ofii midhaan ofii qaban sani sanyii ofii deebisanii facaafatan midhaan san gurguranii yookaan hoolaa takka re'ee takka gurguratee tuma warri baadiyyaa deebisee madaama ofii illee facaafata malee kanaaf ni kuun biyya arabaa. Hoolaan takkittiin gurguramtee sanyii facaasuu hin dandeettu. Wadaabaraa bituu hin dandeettu. Ana dhiyoo. Birri itti ergina birri gaatee itti gadi ergina. Tataa kan argite kanuma keessa birri Abbaa kiyya. Namni Birri fayyaa baadiyyaatti ni gadi erguun birri dalaganii baadiyyaatti gadi erguun shamarran biyya arabaa arabaa jirtu jechuudha. Achi tamsee kan. Kan ilmi isii biyya arabaatti shamarran biyya arabaa tamsee maa inni? Hin dalagin. Taphataa biyya ijoollee biyya arabaati. Taphataa. Maali wayita jirullee nargi. Maal yoo argite babbaasii ta'e? Dhaggeeffadhu ani wayita jirullee nargine amma illee nargi. Hin argitu. Hin argu. Maali wayita wayita jirullee badiyyee tiyya akiyyee tiyya birrii madaabara zayitiyyee tiyya sanyiin na qabdi ebalii abbaa kiyya ani ofii deeme malee siin hin deemne. Na jibbitu na jibbite. Birri tokko na biraatu akka hojjetu himaa dalagattee galayyoo sanillee. Ammallee taanaan ofii jiraachuuf dalagataa malee ofii jiraachuuf kan guyyaa ol gad jedha malee namaaf miti. Namni hunduu Ati namni yoo rakkate hin gargaartu. Namni rakkanne Haadha abbaan namaatu itti mi'aa malee. Ahaa akka maatii rakkate maatii gargaaruun sirraa dirqama Maal qabu. dirqama qabaatan jechuudha gargaaruun rakkoo tokko hin qabu. Gin sanyii facaasuun dirqama namaatti miti kan dirqama abbichaati. Labsuun Waggaa keessatti barisii yeroo lama bichaa gargaartee wayita facaafatan gargaartii wayita madaabaraa ergan Shamarran gargaartii. biyya arabaa namni gizima kamuu irraa barbaada. Uffata illee irraa irraa barbaada. Yoo beelee irraa barbaada. Yoo bashannana gurguddee barbaada irraa barbaada. Ati Gizee maal irraa hin barbaadne hin jiru. Gizima hunda irraa barbaadan. Amma namni sanyillee shamarran biyya arabaa hin ilaalu. Ana afaan isin jedhe malee diyaaspooraa fakkeenya isin jedhe malee nullee nu ilaalu. Namni katamaa jiraatu akka itti jiraatu akkuma beeka. Warri baadiyyaa jiru garuu nama katamaa jiru bakka dureessi sadii hin jiru akkasitti yaada. Kana nurraa dhiise baay'ee amma ciqila deebisee na dhageessu. Ciqilee tola na deebichiise bara zayitii sanyii. Siraatu ammaa. Zayitii manaa. Rakkoon ta'e waa'ee asbeezaa mana kanaati moo? Ee waa'ee asbeeza ta'e. Waa'ee asbeezaa mana kanaati moo waa'ee madaabara baadiyyaa? Waa'ee madaabara barbaadee waan na dubbisu na dubbisa na dubbisa. Gargaaruu qaba. Yoo gargaaru qabaatte yoo dandeette gargaara qabee. Amma kana keessa nama laal maatii nama meeqatu isaan eegan beekame. Inni amma fakkeenya sa'aatii kanatti wadaabaraa isaan barbaachisaa lafti biraazariin qo'ee facaanii biyya facaanii. Anna waa'ee lafa biraazarii waa'ee lafa baliyyee siistarii biraa gabbanyani maal sirra galcha? Asiin Waa'ee galcha. kiyya kiyya bicha warra Ana nyaata. bireetiin yoo rakkate na gaafachuu hin dandeettu. Abbaan kiyya bara. Ennaan kubbaaniyyaa kam kan nama akkamitti gargaara? Dura kuu dandeenye kun zayitii kuu zayitii nutti arara jechaa arta. Shiroo zayitii malee xabbatti godhe jechaa arta. Akkamiin nama baajata gadi. Aarii kiyya keessatti ati kolfuun sun Akkam gurreen kolfine waan taasiftu argeeffattaa garuu. Akkam Mana ati zayitii sii kafitte anaa kafitte ijoollee anaa kafitte siin jedhama. Gannaam ijoollee biraan nyaachin jetta. Ofiin mootu iyyuu baajata. Gannaaf kun alle akkuma takka nyaatan yeree. Lakki ganna qorsoo nyaatanii biraa biddeena nyaatanii. Maal waan qaxarii jiru fakkaate? Yoo gadarii jiraatin ati akka aadaa akkam takka jiraatan Haati beekta. jireenya akkas. Daani ganama daabboo bashaay. Abbaan kiyya bareeda. Daabboo bashaay. Abbaan Samtasha miti amma katamaa jiraadhe durillee akkasitti hin guddanne akkasitti illee hin barbaadu. Jireenya akkasii hin barbaadu. Barbaadu. Ee. Ingiddii ati anuma muruuf teette jechuudha malee anuma Anaan maal irraa fudhataree akkasana. Anaan tattaafadhu iyyuu. Ana irraa maal fudhataa? Eshi ana waan si jedhu goota. Maal waan naa Ana torbaan tokko waan gootu. Zayitii amma qarshii 1600 1700 1700 galtee Ee. Zayitii qarshiin akkatti hodhaddeetiin jette tana fayyadamuu dhiisiti. Ji'a tokkotti timirti beetii galmee nama taas deemaa jira. Birri tana ijoollee ittiin galmeessa waan ta'eef amma torbaan tokko zayitii fayyadamu. Ijoollee midhaan hin nyaanne mana barumsaatti maal gooti gadi? Galmooftee barumsa rakkattee yoo galma baratte borimootu rakkattee ittiin jiraatti ilaali. Ati osoo muranii nama geessu. Ijoollee ta'e gazeetii waxirra buusuu hin dandeenye. Maasii godha koo baattee deemu. Osoo abbaa gara koo qabu, osoo haadha gara koo qabu, biddeen isaanii gaarii kan nyaatin Baraan nyaachisuu dadhabe isin hin jenne. Qusannaa isaan barsaas barsuu qabu. Qusannaa atuu atuu qusannaa baranne. Atuu qusannaa baranne. Wayita achi jirtu san birrii akkatti qusadhee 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 jetta. Qusattee maaliin gootaree qusattee? Asitti gara itti fayyadamuuf biyya tiyya keessatti gara ittiin jiraachuu malee achitti illee saqaqanii asitti illee maali? Maal cinqiin kana maali? Maal ati yoo achi jirtu san ijoolleen tante fataa jettee ittiin jiraatte ammallee galtee hojjettee ittiin jiraatte. Achi taa'ee birriitti erga. Ani hidima zalaalam sheqqaalamu namas ta'a isaanii garuu birrii ergaatti taa'e gaafa dadhabee hunda dhabee akkam ta'a? Gaafa dadhabdee humna galtamu. Yeruma ergatta galte. Jala nama sirriitti kan dabaltu birrii baratte ijoolleen. Ijaan achitti birriitti guuru barsiisami. Gaafa as galee birriitti kennu dullatti maal gootina jedhu maal kana nagaya? Maal kana nagaya? Ati dullatti. Dulloomtu umrii kee dulloomtee maal gootaree? Ganna biyya namaa dulloom qofaare taff jedhee fudhadhee galee biyya jiru dhumachuu qaba malee biyya namaa keessatti. Maa siyaasaa kee? Maa siyaasaa waa'ee biyya arabaa kun siyaasaa? Maal na dhaarsine? Mee naadmi meeqatu meeqatu galee tini rakkoo akka amma jiru kana keessa. Abbaan manaa isiin itti faajaa turte. Dulloomte maal irraa godhanne tabiraa tabiraa soqaa jirraa isiin biyya namaatti umrii isii damii isii hunda bitatti goote mukatti baate galte tabiraan barbaade ta'uu qabdu baate. Ijoolleen isii hoo qaamni isii hin Ammaan barbaade. Na dhaggeeffadhu. Gisee hin galle malee barbaade taasisa. Ijoolleen isii haadha isiin beektu barbaachisa allaa garaa keessa dubbatte. Odoo gisee hin galu baadhee achi nama tokko nama sadii yoo fixe hin galle. Kolkolee biyyan baate xurii irraa bayyataati taasii holqaate holqaate jalli biyyan bahiyyoo kun waan hin oolu. Kana jechuun. Kanaaf dalagaa sadiittee gisee hin galteedha. Hawaii gisee hin galu achitti arrii lama arrii kalarii lama nutti baasu dalaga. Maal jechuun? Maali gabrummaan naa dhufume? Ati namaan hin nyaamu. Baay'ee na naasuusin waa'ee biyya arabaa kan na kaasiste. Bare waa'ee biyya arabaa kaasanii bara tajaajila jedhee dhiifte ganaa naasaaf kattee kattee haasaa jirta. Anama waa'ee zayitii kiyyaatti na deebi. Waa'ee asbeezaa kiyyaatti na deebi. Kanaa achiin xumurraa waa'ee biyya arabaa kaasuuf kam. Amma ati asin jette amma sun jette kana kaaste malee. Maaliif ijoolleen biyya arabaa guyyaa guutuu wanni isaan sitti haasaa oolan? Sadarkaan isaan sitti haasaa oolan tokko lamaa miti. መጨረሻ isaan birrii yoo isaan amma taleen birrii namaa hin arginiin jechuun nama hojii argite isiin abbaa ofiitii argite mee maaf si ga'ee loogite. Maal ati abbaa ofiitii argite argite dadhabdee bara yeroo dhumaatti irra jirti. Amma garuu faate garuu immoo bakka garuu faatte irratti illee waan takka qabu hunda saatee kaasee hin galte. Wallaahi namni achi garagalee si ilaalu jiru baala itti fakkaatti. Baal goota immoo agarsiisootiin qabu yeroo kaatee achuma deebitii waan qabaatte yoo fayyaa qabaatte. Ati gorguu keessatti ilaale. Erguu qabdu isiin galtee biyya kana keessa jiraachuuf birrii qabaachuu qabdi yaa gadi yoo birrii qabaatte namni tokko lama sarti isiin dabalu. Sirriidha. Ati waa'ee sanii sirriidha. Waa'ee ijoollee biyya arabaa sirriidha. Dhugaadha birrii abbaa argite erguu qabdi. Yoo argite illee maxanii erguu qabdi. Yoo argite illee yeroo yerootti erguu qabdi. Wayituma guutuu ji'a guutuu erguu qabdu. An kanarratti si walii gala. Anaaf si wayii wanni hanga kan dandeettiin ijoollee tanaa yoo na eenyee fi waa yoo isa walii galteen jiraanneef waan deebisu mootu waan karoora fooree xiqqoo yeroo oolfannee. Amma illee isin jechuu barbaada. Kana gargaarsa rabbi wajjin yoo nama ta'e. Amma isin jechuu barbaada. Waa'ee zayitii xiyyaatti waa'ee immoo anuma shunkurtii asiin jedhee kallatee qabatee. Amma ganna maal goota midhaan sanyii illee na barbaachisa amma gabaadiyyaa erguu barbaada midhaan sanyii. Dhabanii erguun barbaadu. Miraara natti jiru. Bakka erguu fi qaba waan warra kiyya ta'e. Mana keessatti qusannaan fayyadamta. Waa'ee kushiinaa keessa natti ilaalle dalagadhee rogaan nyaadhee rogaa dhugee jiraachuu barbaada malee naan takka naannoo. Tartee garagaraa ta'uu. Ani waa'ee nuti jibbaara kushiinaa karra jettuun barbaada ammoo ajaa'iba kana ta'e. Asi gargaarsu yaa yeroo gata Natti haawu natti haawu zayitii qottolfataanan harcee qottolfataanan karra Dinnicha kushiinaa qottolfate. Dinnicha firee namaaf kennu. Abbaatee abbaatee achi wanti narraa ani gargaarsu kee lamaan nyaannaa goon barbaadu magaalaa. Karra kushiinaa kan geessu. Gargaarsu nyaadha. Akkas taanaan abbaatii amma akka tasaa ta'e kushiin. Anu bakka narraa bu'aa. Ati kana barbaade duraan zuura tumtumii deemta. Akkas taanaan sitti haafu dalagaan kushiinaa. Salaamidhaan har'a bitee torbaanitti fite. Duruu duruu hiyyeessa baaduu keessatti jedhamu. Dureessa baaduu. Dureessa baaduu. Ganna. Akkasani duruu kushiinaan seenu. Haadha seenan kan mulu argite. Namaan yoo. Kan immoo natti argitu bira waan jira. Amma zayitii masin baakkan tan kana torbaan geette sidhaan zayitii. Abbaa kiyya namaa zayitiin gisee bitamtu irratti namtee bitamtu. ለማንኛውም ኧረ waan dagadhe deebisee beektaa? Piraanki. Piraankii hojjetaara. Argite? Piraankii hojjetaa jira. Argite? Inuu haasoftaa inuu haasoftaa koo isi ta'isiisa walla. Namni sima. Egaa mi'a haasa'e irraa haasa'e. Ani saalfadhee jira dhugaa dubbachuudha. Silaa gidee maasila waan gidee gidee miti jedhan. Egaa an kabajamtoota daawwattoota keenyaa waanin kana jedheef qabaa sa'aatiin sa'aatii asmaraati. Sa'aatiin ji'a gannaati. Amma gaafii hedduun nama hedduuf dhiyaata waan ta'eef gaafiin sun baay'isee nullee of yaadachiisuu qabna namallee yaadachiisuu qabna jechaaf. Kana kaase kanarratti waan sitti dhagahame yaada kan kaasiti. Waa'ee asbeezaa waa'ee shunkurtii illee xiqqoo keessa buusi ijoollee biyya arabaa jiraniif illee dhaamsa waan keessaa qabdu waan silaa garaa keessaa qabdu haasoftee iyyuu jirtaati. Baay'isee maal hambifte maal hambifne. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashamaa kamuun kabajamtoota daawwattoota Aashaan dagadheertu dhiifama daawwattoota keenya isinirraa bannee jirra. Viidiyoo meeshaa bichaa keessatti irratti gadhiifnaa irra kan piraankii yaadate piraankiin deebi'eera. Inshaallah illee immoo irraa kafadha isiniin jedha daawwattoota keenya. Hundumaa akkasimi ilaalla akkasanii. Hundumaa yaadni gadi kaase dhuguma yaaduma ka'ullee qabudha. Maaliif hojjetanii yeroo ammaa kana dhugaadha madabaraa barbaachisaa sanyii barbaachisaa kanarra hojjetan qoricha aramaa jedhama. Waa hedduu yaani waa hedduu gisee ammaa lafti illee midhaan namaa kennuudhaaf waa hedduu nama gaafatti. Warri illee mootu waa hedduu nama gaafata. Kanaaf itti gaafataman hedduun shamarran biyya arabaa jirtudha. Dhuguma dubbachuu goote itti gaafatamummaa kan qabu shamarran biyya arabaa jirtu. Erguu qabdi. Erguu qabdi. Erguu qabdi erganii dhumu akkuma Fooqii jaaffallee baatee buutee akka fedhaa taatu sun hin waan feete dhiitee Itoophiyaa keessatti sun hin harka washrii hojjettee erguu qabdi. Birrii bichaa fiduudha wanni biraa irraa eegamu. Intalli tiyya birrii ergiteera. Birrii fiddan taanaan immoo Yookiin jaartiin tiyya ergiteera. Namni si hin jaalanne hin jiru. Birrii hin ergine taanaan immoo namni si hin jibbine hin jiru. San bichaa miti gaafa sitti galtanii birrii harkaa hin qabne wallaahi ilmi keessanillee isin barbaadu abbaa manaa keessanillee abbaa faatteessanillee isin jaalatu nama tokko isin jaalatu. Kazaa carraan jiru maa inni kaalii gara biyya arabaa deemuudha. Kanarra rabbi sinaa eegu rabbi sinaa baraaru isin jedha yeroo ammaa kanatti maatii gargaaru baay'ee mucaan kun barbaachisaa miti. Isin taanii murteessan isinii hangaruu gara kiyyaa dhaamsi kiyyaa hin gargaarina isin jechuu osoo hin taane akkaataa maatiin keessan keessa jiru laallamuu qaba. Fakkeenyaaf osoo horii qaban, osoo hoolaa qaban, osoo midhaan manaa qaban isa qusachuuf jecha isa boruuf achi dabarfachuuf jecha birriin teessan tirfiitti fakkaattee ergaa warri isiniin jedhu. Achumatti abbaa ani illee jiraachuu barbaada ofirraa jedhaan warra dhugumaan rakkatee sanyii gadi facaafachuu hin dandeenye yoo ta'e dhugaadha gargaaru isiniin jedha daawwattoota keenyaa. Dhaamsi biyya kanumaa viidiyoon isin dheerateera waan ta'eef sariir yaada qofaa isin dabalee kanarra isin gabaabsaa waa'ee asbeezaa kiyyaa immoo akkamitti akka fayyadamu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa baay'ee ani asbeezaa isii achi seenellee ilaalee hin beeku yoom akka bitamu yoom akka dhumullee hin beeku jecha. Alhamdulillah. Egaa kana hundaayyuu gargaarsuma rabbiiti. Ani garuu maaltu natti dhagahamsee fakkaate yeroo yeroo keessatti nuti nama yoo xiqqaate guyyaa keessatti nama 150 akka 250 keessummeessan yoo xiqqaate jechuudha at least namni guyyaa guyyaan nuti arginu kun namni ji'a keessatti nuti arginu namni waggaa keessatti haga ammaa nuti hojii online kana hojjennu keessatti arginu hundi isaa madaadha. Namni madaa biyya arabaa taatee madaa hin qabne jiru. Rabbiin madaa keessan isin haa fayyisu. Rabbiin dafqa keessa walitti isinii qabee nama galeetti fedhu rabbi isin haa taasisu. Garuu yeroo achi jirtanitti karoora qabaachuun dirqama. Haadhaaf abbaa, obboleessa obboleetti, jaarsaaf jaarti, ilma kuni hunduu yoo bira jiraattee ofii keetiin ija keetiin argitee hojii goote malee yeroo ammaa kana dhibbaan dhibbatti kun hunduu inkanii qaba rakkoo qaba waan ta'eef hunduu odoo qusannaadhaan yoo xiqqaate 100% keessaa 50 yoo ergiteef 50 osoo harkatti hambifatte an akka mataa kiyyaatti natti tola. Haganuma kanuma keessa isin yaadachiise fi jiin iji agannaati wadaabaraaf wagaafin amma reef ashi keessatti aashan jettu sun hundi gaafii yeroo ammaa kana ijoollee eenyuudhaan shafanamu ijoollee biyya alaatiin jiruun shafanamuudha. Kanaaf hagana isin yaadachiisuu fi osoo guddaa isin wajjin haasofne, liivii seennee osoo sa'a 1 sa'a 2 wajjin haasofne nutti tola. Haala hojiis jecha xiqqoo nutti mijaa'uu dideetiin prank illee hojjechuu dinnee egaa jenne malee waan biraatiif miti. Isinitti dachaana, meeshaalee qabannee, prankis qabannee, gorsa adda addaa qabannee aashuun isin deebiti. Egaa waan adda addaatiin surprise wal godhaatiin dhufna waan ta'eef, viidiyoo keessatti waan babbareedaa, waan namallee gammachiisu hedduu qabannee dhufna. Amma assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.